Nagaan Waaqayyoo isa jiraataa hunduma keessaniif haa baay'atu. Hordoftoota YouTube Abdiin Dhalootaa akkam jirtu? Nagaa keessanii Waaqayyoof galanni guddaan haa baay'atu. Ani obboleettii keessan Aaddis Gammadaati. Amma gidduu keessanitti kanan argame walaloo gabaabduu tokkoon isiniif qabadhe. Mata dureen walaloo koos Wangeelli qoosaa miti. Hunda duraan dursee akkam nagaa jirtu? Kan fagoof kan dhiyoo obboloonni koo martuu. Waa dubbachuufan jedhaa al tokko na dhaga'a. Dhaamsa gabaabduu tokko isin biraan nan ga'a. Wangeela keessaa fideen walaloo qindeesse. Baay'isee dubbachuufis iffixu barreessee. Baay'isee dubbachuufis iffixu barreessee. Boru itti gaafatamnaa har'a yoo dhugaa awwaalle mee ka'een dubbadhaa ani sammanaaf galee naquu qaamna dubbisaa cal jechuun danda'u. Qoosaa miti wangeelli homtuu amma isaan ga'u. Qoosaa miti wangeelli homtuu amma isaan ga'u. Waa'ee kee gaafa naasa'u takkaa of hin qusadhu siifan kenna beekamtii ati ol ka'ii mul'adhu. Bittinneessaa garbummaa wangeela yaa goota kun ol kaasee si mul'isaa si tambisee du'a kun ol kaasee si mul'isaa si tambisee du'a kun. Ni caccabsa burruusaa illoomaas sodaatu isa qalbiitti deebisaa warra sammuu maraatu. Billaadhanii muraa ba'aa fi galatti ni bobaa qaanqedhaa akkuma ibiddaati. Ibsaadhanii ifaa dukkana keessatti ni nyaatama soorataa liqimfamee garaatti mi'eeffannaan ni mi'aa inni akkuma dammaati. Wangeelli muudaan qabu jalqaba haga dhumaatti. Wangeelli muudaan qabu jalqaba haga dhumaatti. Iffayyisa qorichaa daawwan akka isaan jiru galaana rakkinaa ceesisaa namaaf ta'ee bidiruu. Wallaalota barsiisaa hin gaafatu ulaagaa qajeelummaatti leenjisee tokko godha firaafa nagaa. Qajeelummaatti leenjisee tokko godha firaafa nagaa. Warra humni isaanii laafee dadhaboota jabeessaa qulqullootatti dabala waamee laaqii cubbuu keessaa. Meerree hasaa ba'u wangeela kan dorgomu inni dubbii jireenyati homattuu fakkeeffamu hin qoosin wangeelatti. Wangeelli qoosaa miti dhaabee kan nama nu godhee kunoo isa miti. Wangeelli qoosaa miti bar'inni jireenya aarsaa itti ta'anii durabboonni keenya. Aarsaa itti ta'anii durabboonni keenya. Yaaqoob faatuu mormatti kutamanii Isxifaanos faan dhagaadhaan tumamanii wangeelaaf jedhaniiti kan lubbuu isaanii laatanii. Gootonni baay'een jiru aarsaa kan itti ta'ani. Gootonni baay'een jiru aarsaa kan itti ta'ani. Yohaannis cuuphaffaan mataan irraa kutamee Heroodis mootichaan garmalee gidirfamee dhiigni isaanii lola'ee akka dhibaayyuutti. Kan akka Phaawulos faa wangeelaaf baase gatii. Kan akka Phaawulos faa wangeelaaf baase gatii. Akka salphaa miti akkatti as ga'e dhaloota baay'eetu aarsaa itti ta'e. Kaanitti reebamanii kaanitti hidhamanii ibiddicha wangeelaa nu harkaan ga'anii. Ibiddicha wangeelaa nu harkaan ga'anii. Goota baay'ee jira wangeelaaf kan qabsaa'e dhugicha fatti baasuuf aarsaa kan itti ta'e. Utumatti mormanii wangeelli si faca'e Yerusaalemitti jalqabee handaara lafaa ga'e. Yerusaalemitti jalqabee handaara lafaa ga'e. Misraachoo dhaga'aa jedhanii lallabanii kufanii cabanii nu biraan ga'anii miidhama baay'ee itti miidhamanii buddeena jireenyaa nu harkaan ga'anii. Buddeena jireenyaa nu harkaan ga'anii. Lakkii nus hin nyaannu imaanaa abboota wangeela haa lallabnu kottaa yaa dhaloota. Gowwaan hoomaan beekne bor argata gatiisaa. Wangeela dubbii jireenyatti har'a taa'etti qoosa. Wangeela dubbii jireenyatti har'a taa'etti qoosa.
Maali barrakkanaa anaaf gaafidha kuni isa dhiigan dhufee wangeelatti qoosuni lafeen abboota keenyaa meeqa itti caccabe qoosaa miti wangeelli dhiigatitti coccobe qoosaa miti wangeelli dhiigatitti coccobe waaqayyoof ergamnaa maaliif jalaa diddu mana isaa gattanii maaleessatti fiigdu nyaata abbaa ormaaf maaliif garaa hirre wangeelli jireenya maaliif kanan barre wangeelli jireenya maaliif kanan barre waan biraan dhaadhattu wangeela baattanii ulfina seetanii salphina laaltanii bu'aarraaf jettee hin dhoksin wangeela boru gonfoo fudhatta hojjedhu waan qajeelaa boru gonfoo fudhatta hojjedhu waan qajeelaa. Nyaadhu nyaatamuu lakkii imaananii nu bira ga'een dhaabatu ibsaa wangeelaa kuni wal harkaa fuuneet kaanee bobeessina abaarsa fi dukkanaa dhalootarraa cabsina abaarsa fi dukkanaa dhalootarraa cabsina. Wangeelli humna qabaa maaliif itti qaanofna uumamni haa dhaga'u koottaa itti labsina dubbii afaan waaqaa isa dhumaaf jalqabaa inni gati jabeessaa waan baay'ee of keessaa qaba daandii jireenyatii tsiyoonitti geessa warra karaarraa badan karaa itti argisiisa isatu ibsaadha gaafa dukkanni cimu nagaanis keessaa maddaa gaafa dacheen raafamu nagaatu keessaa maddaa gaafa dacheen raafamu. Badhaadhota godhaa hiyyeessa sooromsa lafa wangeelli ga'ee dachee onaan lalisa akkamiin cal jedhuree misiraachuu akkana hursinee dubbanna koottaa yaa jarana hursinee dubbanna koottaa yaa jarana. Angafa waa maraa maaltu isa dursa hoomaas sodaatu inni cabsee karaa baasa gaafa lolaa gaachanaa isa lolee mo'ata yeroo kophaa michuudha isa namaa birmata yeroo kophaa michuudha isa namaa milkaa'u hawwituuree yoo wangeelaan malee isatu wal qixxeessaa bu'aa bayii wal caalee badhaadhina foonii kan hafuuraaf lubbuu haxaayee kan balleessu duguugee cubbuu misiraachoo araaraa dhufee nutti odeesse isissoo gidda jedhee maqaanuu moggaase wangeelli bareedina faayyaa nama hundaa gatamaa lafaa kaasee taasisa nama guddaa gatamaa lafaa kaasee taasisa nama guddaa. Wangeelli soora lubbuuti hubadhaa yaa dhalootaa namni isa sooratee bara baraan jiraata kanuma fooniif fiignaa silaa hundi keenya akkanatti ta'aaree argachuun jireenya akkanatti ta'aaree argachuun jireenya boqonnaayyuu dhabee yaadi sammuu keenya waanuma baduuf joorra argachuuf qabeenya maaloo hin dagannu soora lubbuu keenya yoo isaaf jiraanne imaanas bakkaan geenya yoo isaaf jiraanne imaanas bakkaan geenya. Mee dhaloon hunduu waa'ee isaa odeessa dubbatameen dhumu jechi isa keessaa gattaa'ee ol ka'ee na dhiba waa'eessaa gitan qabu wangeelli moo'adha kubaasaa gitan qabu wangeelli moo'adha kubaasaa jecha kam dubbadhee waa'ee isaa ibsu qajeelummaa faradaa inni dhugaan dabsu waa'ee jireenyaa barsiisaa kan du'a garasii hin dhoksu dhugaa wangeelaa nan dubbadhaanis hin dhoksin dhugaa wangeelaa dubbadhu atis. Wangeelli qoosaa miti dhaga'a adaraa ergaa walaloo kootiis kanumaan xumura waan na dhaggeeffattaniif baay'ee eebbifama dogongorroo jiraates asumaan natti hima kan isiniif qopheessee addis gammadaa xanuma ergaan guyyaa har'aa xumureera kanuma ergaan guyyaa har'aa xumureera kanuma eebbifama ulfaadha. Asofore gamaanii salubbuun meeqa itti dhume har'a baay'een itti qoosa. Mana dana mani soni di garana puhirmita ki anonna choppisa bara Kenya yuba yejru wangela tikane kumachat kanakkones mos nasifa me gowa kanembine mo isabasa itidaf ke torma wajine tikolfa bara Kenya yuba yejru wangela tikane kumachat luba guddina tumsaba pasa itidaf ke torma wajine tikolfa dokso doga wangela lafe me katu itichabe akka koosarta singenye igatu irratti chochobe nyaaddu dabka abbota koo garaan koo yunaasarmu anis darbee tallallaba akkuma Paawulos faasanii barakooti sabeekamu gama koonis ina finnarratti fuudhee tan daangaa dabarsa ammoo wangeelli nurratti isa daftaraan awwaale abaarsa biyyarraa kaasa.